እንኳን ወደ ሁለተኛ ቤታችሁ በሰላም መጣችሁ። dargaggoonni fi shamarran kunneen ministeera dhimma alaatti kanneen milkaa'ina yaa'ii hooggantoota Afrikaa 39ffaaf leenjii kaadeetii fudhataa turanidha. Ministeerichatti walumaa galatti dargaggoonni tola ooltotaa 179 leenjii kaadeetii fudhatanii pirootokooliif qophii ta'uun isaanii himameera. Baamlaak Damis fi Boonsaa Hussein dargaggoota kanneen keessaa leenjichaan adeemsa dippiloomaasii baranneera jedhan. ብዙ አይነት ስልጠናዎችን ነበር የወሰድነው ከፕሮቶኮልና ኢቲኬት ጀምሮ ስለ ቱሪዝም leenjii garagaraa fudhanneerra pirootokoolii naamusa turizimii fi dhimmoota biroo irratti leenjii turreerra waa'ee paanafrikaanizimiis leenjineerra afrikaan eessaa dhufte garam deemaa jirti kan jedhus leenjineerra እንደሆነ ወስደናል ስልጠናችን በአይምሮ ላይም በአካል ብቃት ላይም leenjichi xiinsammuuf ga'umsa qaamaa irratti nuuf kennameera keessattuu pirootokoolii irratti leenjineerra nagaa nama gaafachuu irraa kaasnee waan hangamarii garlamee hooggantoota irratti jiru leenjineerra. Leenjichaan hundaa'ol dogongorri pirootokoolii wal qabatu gonkumaa uumamuu akka hin qabnees baranneerra jedhaniiru. ፕሮቶኮል ላይ ከዚህ ቀደም ብዙም ግምትም አልሰጣቸው በጣም ጥቃቅን ቢባል ፕሮቶኮል irratti wantoonni hagas mara iddoo kennaafin turre hangamiin rakkoo uumuu akka danda'an hubanneerra akkaataa dhumti qalama itti minjaalarra keenyu of eeggannoo akka barbaadu baranneerra akkaataan qaruura bishaanii itti lafa keenyus of eeggannoo guddaa barbaada dogongoroonni xixiqqoon akkasii uumamuu malan maqaa gaarii biyyaa balleessu. ያቺ ነገር ተሳሳተች ማለት እንደ ሀገር ገጽታችን ላይ ነው ተጽዕኖ የምታመጣው። የፕሮቶኮል ስራ በጣም ጥንቃቄን የሚፈልግ hojiin pirootokoolii hojii of eeggannoo gaafatudha biyya keenyadha kan bakka buunu kanaaf dammaqinaaf of eeggannoo olaanaa barbaada. ጥንቃቄ እያንዳንዱ ስራ ላይ ማድረግም ያስፈልጋል። dargaggoonni kuwwanis waan biyya isaanii fayyaduu mararratti hirmaachuun faayidaa biyya isaanii kabachiisuu qabanis dhaaman. አገርን ማገልገል አገርን መውደድ ነው ለአገሬ ምን አረኩ ከሚል ከውስጥ የሚመነጭ biyya tajaajiluun biyya jaalachuudha biyya koof maal gochuu qaba yaada jedhu raaka kana dura carraan biyya tajaajilu akkasii namaafin uumaman ture amma bal'inaan jiru biyya ofii tajaajiluun hojii siyaasaa miti kanaafuu biyya keenya haa tajaajiluun jedha. መሳተፍ ከፖለቲካ ጋር ሰው ያገናኘዋል ግን ይሄ ከፖለቲካ ጋር የሚገናኝ ነገር አይደለም አገርን ማገልገል አሁን ላይ ያለው ነገር ሁሌም ወጣቶችን የሚያሳትፍ ነው። wanti ammarratti jiru dargaggoota kan hirmaachisuudha dargaggoonni fuulduratti akka bahaniif hojjetamaa jira biyya isaanii akka bakka bu'an taasifamaa jira kun waan baay'ee itti gammannuuf galateeffannuudha. ድረስ በያንግ ኤጅ ላይ አንቀርብም ነበረ ይሄ ግን በጣም አስደሳች መቀጠል ያለበትና ትልቅ ኩነት ነው።